Hello guys, kun ammoo paartii 4ffaa barnoota koorsii personal brandii keenyaati. Paartii kana keessatti ammoo akkamiin personal brandii keenya loogoo fi akkasumas baanarii kalara keenya irratti hundaa'uudhaan akkamiin akka hojjannu wal duraa duubaan isin agarsiisa. Loogoo yookaan ammoo baanarii hojjechuun ammoo faayidaa guddaa personal brandii keenyaaf qaba. Namoota attract godhuuf yookaan ammoo harkisuudhaaf baay'ee murteessaadha. Akkasumas bareedina channel keenyaatii fi akkasumas maamiltoota harkisuudhaafis illee guddaa qaba. Kanaafuu akkamitti akka loogoo dabalatee akkasumas baanarii YouTube keenyaaf hojjannu wal duraa duubaan isin agarsiisa. Loogoo yookaan ammoo baanarii kamiyyuu hojjechuudhaaf ammoo dandeettii yookaan ammoo dizaayinara ta'uun gonkumaa isin barbaachisu. Karaa salphaan ammoo weebsaayitii tokko qofa fayyadamnee akkamiin akka loogoo fi baanarii keenya personal brandii keenya maraaf akkamitti akka hojjennu wal duraa duubaan isin agarsiisa. Fakkeenyaaf loogoo gaafa hojjennu maqaa keessan sirriitti ibsu qaba. Fakkeenyaaf an akkuma agartan asirratti murree kan jiru murreetti ibsu maqaan chaanala kiyyaa yookaan ammoo personal brandii kiyya murreedha. Garuu asitti itti aanee immoo tips kan jirudha. Kan lameenuu wal keessa maynee haala salphaan akkamiin akka hojjennu ni danda'a. Fakkeenyaaf maqaan murree kan jiru ammoo maqaa M bakka bu'aa as keessatti yookaan ammoo balbii yookaan ammoo ampoolii tana keessatti M jira. Sana booda kan gubbaratti argamu kun ampooliidha. Ampooliin ammoo tips kan jiru bakka bu'aa. Fakkeenyaaf gorsaa barnoota garaagaraa waan adda addaa bakka bu'aa jechuudha. Kanaafuu loogoo gaafa dizaayin gootan loogoon keessan isin ibsuu qaba yookaan ammoo niish yookaan ammoo mata duree keessan sirriitti ibsuu qaba. Isinis steepii kana farda hordofuudhaan nafaana bootanii jalqaba irratti maal gootan iddoo haaraa kana baruudhaan maal gootan canva.com jettanii sarchi gootanii fakkeenyaaf asirratti godheetiin jira kunoo akkuma agartan weebsaayitii kana sarchi ni gootanii. Weebsaayitiin kun wantoota garaagaraatiif isin gargaara. Even viidiyoo hojjechuuf illee baay'ee isin gargaara. Baay'ee salphaadha. Amma ammoo loogoo fi baanarii keenya kana fayyadamnee hojjannaa jechuudha. Namoonni bilbila fayyadamu jirtanis weebsaayitii kana sarchi ni gootanii www.canva.com haala kanaan sarchi ni gootanii. Gaafa isin sarchi gootan jalqaba irratti wanti isin gootan akkaawuntii keessan imeelii fayyadamuudhaan ni banattanii. Fakkeenyaaf jala kanarratti akkuma agartan an kiyya banadheetiin jira. Haala kanaan informationii kiyya haala kanaan guuteetiin jira imeelii kiyya. Isinis informationii keessan imeelii tokko fayyadamuudhaan ni banattanii. Haala kanaan gaafa banattan ammoo yookaan ammoo loogiin gaafa gootan kallattumaan haala kanaan isiniif fida. Maal gootan jalqaba irratti maal hojjenna? Loogoo keenya hojjenna. Loogoo hojjechuudhaaf iddoo gubbaa kanatti akkuma agartan create yookaan ammoo mallattoo iddoo takka isiniif fida. Isa kana ni filattanii. Sana booda gaafa haala kanaan filattan haala kanaan isiniif fida. Amma maal hojjechuu deemtaa gaafi ijoo si gaafata. Kanneen keessaa baanarii loogoo waan barbaadde dizaayina isaarra dhaabbachuun ni filatta. Fakkeenyaaf jalqaba irratti wanti nuti hojjennu loogoodha waan ta'eef maal filannaa isa loogoo ijoo kana ni filannaa loogoo kana ni filadha. Sana booda loogoo kiyya dizaayin godhuudhaaf amma keessa isaatti ni naqaa jechuudha. Personal brandii keessaniif kalara yuunikii tokko qabaachuu qabdanii. Fakkeenyaaf chaanala kiyya irratti deebitanii yoo ilaaltan kalarriin an fayyadamu gurraachaa fi adii wal keessaan fayyadama. Fakkeenyaaf asirrattis gurraacha adii akkasumas baanara kiyya irrattis ammoo adii fi gurraacha wal keessaan fayyadama. Kun ammoo akka dafee hedduu mul'atuuf ittiin dabalee kalara barbaadan kalara yuunikii tokko lama sadii akkas qabaachuu qabdanii. Fakkeenyaaf kalara kiyya haala kanaanii. Sana booda wantoota lama gubbaa kanarratti naaf fidaa tempileetii fi akkasumas istaayil isa jirudha. Template kun loogoo duraan dizaayin taate sanarratti edit godhachuuf si gargaara. Feetos keessaa kan barbaadde ni filattanii yookaan ammoo an amma fakkeenyaaf oriijinaala uumeetiin isin agarsiisa. Sana booda maaliin godhaa loogoo kiyya kana ni filadhaa. Loogoo kana filadhee jalqaba irratti kalara yookaan ammoo favorite kalarii keessan ni filattan. Fakkeenyaaf an daarkiin fedha isa kana kalara kana ni filadhaa. Sana booda kana keessaa kamiin filadhaa isa black tokko ni filadhaa. Fakkeenyaaf isa kana waaw isa kana ni filadhaa. Isinis kalara kan barbaaddan yookaan ammoo kan naaf taatanii addan ni filattanii jechuudha. Sana booda maal gootan yoo barbaaddan ammoo suuraa keessan irratti ol baafachuu dandeessanii chaanala keessan personal brandii keessaniif yoo loogoo yookaan ammoo suuraa keessan fayyadamuu barbaaddan maal gootan isa upload jiru kana filachuudhaan suuraa barbaaddan upload yookaan ammoo maxxansuu dandeessanii. Fakkeenyaaf isa upload jiru kana ni filadhaa. Sana booda suuraa silaa loogoo barbaaddan adni godhatan yoo suuraa teessanii loogoo kiriit godhachuu barbaadan sana booda karaa barbaadanitti edit godhachuu dandeessanii. Garuu guyyaa irraa kan isin agarsiisu immoo icon fayyadamneetiif fakkeenyaaf baakirraa hin godhaa. Sana booda icon yookaan ammoo loogoo akka chaanalee kiyyaa yookaan ammoo haala kanaan fayyadamee isin agarsiisaa jechuudha. Kana godhuudhaaf maal goonaa isa kana maal goonaa isa elementii jiru akkuma agartan isa elementii jiru kana ni filattanii. Isa elementii gaafa fudhattan ammoo asirratti fakkeenyaaf iddoo sarchi jiru kanarratti maal gootan niish keessa irra dhaabbatanii fakkeenyaaf waa'ee teeknooloojii barsiistaa waa'ee teekii barsiistaa ni barsiistaa yoo nama barsiistuu taate yookaan ammoo nama edukeeshinii kan nuyi taate maal fayyadamtaa balba fakkeenyaaf balba beektanii sarchi ni gootanii balba gaafa gootan ampoolii yookaan ammoo beekumsa bakka bu'a. Kanaafuu ampoolii akkuma haala kanaas keessa deemtanii dizaayina barbaadan ittiin fudhatanii fakkeenyaaf takka fudhadheetiin isin agarsiisa. Warroonni niish keessan teeknooloojii ta'e gootan warri fuud ta'e ammoo waa'ee nyaataa fuud gootan fakkeenyaaf fuud waa'ee nyaataa dubartii yoo jiraatte jechuudha. Yoo waa'ee nyaataa eegaluu barbaadan giraafiksii yoo kana filachuudhaan sana booda baakgiraawundii kan qabne loogoo asirraa fayyadamuu dandeessanii yoo waa'ee nyaataa niish keessan ta'e jechuudha. An amma fakkeenyaaf niish takka bicha irratti isin agarsiisa. Niish san niichee barnootaa yookaan ammoo kan teeknooloojiiti. Fakkeenyaaf isa kana baak sana booda bulb jedhee sarchiniin godhaa. Sana booda sarchiniin godhaa.
Sana booda haala kanaan naaf fidaa isa graphic yoo kana backgroundii kan qabne ni filadhaa. Fakkeenyaaf gosa hedduu naaf fidaa jechuudha. Isinis as keessaa kan barbaadan kalara barbaadanii ni filattanii. Fakkeenyaaf mi'aan isa kanaa filadhu. Waaw isa kana filadheetiin jira. Sana booda ni guddisaa. Ammallee maaliin godhaa kalara kana ni jijjiiraa. Isa kalara yoo kana filachuudhaan isa white yookaan immoo adii kalara favorite kiyya ni filadhaa. Waaw karaa salphaadhaan loogoon kiyya naaf hojjetamee jira. Namoota barnoota barsiisaniif baay'ee murteessaadha loogoon kun. So loogoon kiyya jalqaba irratti naaf xumuramee jira. Yoo barbaadan immoo maqaa dabalataa jalatti argachuu barbaadan isa text yoo kana filattanii sana booda add heading kan jooni filattanii sana booda maqaa keessan fakkeenyaaf an murree tips fakkeenyaaf murree tips yookaan immoo murree text jechuun ni danda'a. Haala kanaan ni filadhaa. Sana booda maqaa kiyya maaliin godha jala kanarratti ni ka'a easy loogoon keenya haala kanaan. Fakkeenyaaf waaw amma karaa salphaadhaan maal godheetiin jira loogoon kiyya guutumaan guututti naaf jira. Yoo barbaadan immoo ampooliin jirtanii haala kanaan karaa salphaadhaan diizaayina keessan godhattanii jirtanii jechuudha. Kana maaliin godha isa share godhanii share jooniin filadhaa. Sana booda download waaw baay'ee salphaadha. Diizaayinara ta'uun gonkumaa isin hin barbaachisu. Karaa salphaadhaan amma loogoo teenya hojjannee jirra download godhannee jirra jechuudha. Amma immoo maal goonaa loogoo teenya hojjannee jirra. Amma maaltu nu hafaa banner yookaan immoo imeejii duubaa ta'an nu hafaa. Imeejii tanaas immoo kalaraa fi loogoo teenyaan akka wal fakkaatuun haala kanaan ni godhanna. Fakkeenyaaf beeksisa adda addaa duuba kanatti godhachuu dandeessanii. Fakkeenyaaf an weebsaayitii koorsii kiyya tipples.com beeksisuudhaaf walitti connect godhee haala kanaan godhadheetiin jira. Baay'ee isin barbaachisaa. Fakkeenyaaf namoonni audiensii guddaa qabdan fakkeenyaaf an amma hanga 40,000 ni qaba. Namoonni asirraa karaa weebsaayitii kiyyaa dhaquu ni danda'anii istaayila kanaas fayyadamuu ni dandeessanii. Banner hojjechuudhaaf ammoo karaa salphaadhaan maal goona canvaa keenyatti ni deebina. Canvaa keenya jalqaba fakkeenyaaf haa deebi'u. Sana booda isa kirit yoo kana ni filadhaa. Kirit yoo kana immoo mallattoo idoo kana gaafa filadhu haala kanaan diizaayinii isaanii naaf fidaa. Sana booda maaliin godhaa YouTube banner kun akkuma agartan guys YouTube banner yoo Facebookaaf barbaadanis yoo Instagraamis barbaadaniif yoo weebsaayitii barbaadaniif diizaayina silaa waan irratti hojjechuu barbaadan san add ni gootan. Fakkeenyaaf inni lammaffaa baanariidha waan ta'eef YouTube banner isa yoo kana ni filadhaa. YouTube banner immoo baay'ee salphaadha. Karaa salphaadhaan akkuma akkaawuntii keenya kanarratti filachuu ni dandeenya guys. So jalqaba irratti maaliin godhaa haala kanaan filadheetiin jira. Amma diizaayinara YouTube walitti qiyaasee yookaan immoo likkii isaatiin naaf kennaa jira. Fakkeenyaaf haala kanaan akka kompiitara irrattis akkasumas bilbila irrattis diizaayina sirriitiin yookaan immoo diizaayina sirriitiin mul'atutti haala kanaan naaf ka'a. Sana booda fakkeenyaaf kabbileeta kiyyan deebi'a. Sana booda haala kanaan naaf fidee jira. Amma maaltu naaf fidaa ammallee akkuma jalqabaatti tempileetaa fi istaayil nu fidaa. Sana booda kana keessaa kan barbaadan ni filattanii fakkeenyaaf kan pirimeemii fi kan bilisaa jira. Baay'ee salphaadha. Warri bilisaatu gahaadha waan ta'eef bilisaanii filattanii fakkeenyaaf an isa kana filadhaa. Isa kana gaafa filadhu waaw amma akkuma agartan diizaayina kiyya walakkaa irratti add godhee jira. Sana booda maaliin godhaa amma backgroundii kana ni jijjiiraa. Favorite color yookaan immoo kalara kiyya kan jaalladhutti ni jira. Isa kana filachuudhaan isa kalara yoo kana ni filadhaa. Sana booda dark yookaan immoo fakkeenyaaf wal keessaa godhu white dark waaw amma gurraachi hedduu keessaa mul'ata. Sana booda maaliin godhaa back amma haala kanaan baatariin kiyyanaaf tolee jira. Yoon barbaade laala akkuma agartan niish kun ammoo kawantaati. Fakkeenyaaf namoota ispoortii dalagan daampeelaa qaban personal brand isaanii haala saniin ta'e haala kanaan ni fayyadanii. Fakkeenyaaf an sanii miti waan ta'eef irra sana booda diilee ni godha. Yoo barbaadan ammoo warri niish keessan ispoortii ta'anii diifattanii sana booda isaa kanallee diileet waaw amma kanaa salphaan maalii walakkatti isaa kana maaliin godha kan amma maaliin godha barreeffama kana maqaa kiyyatti ni jijjiira murree tips fakkeenyaaf isa kana haala kanaan ni godha. Sana booda haala kanaan gizee gootan amma iccitii takkaan isin hima. Iccitii kana keessaa maal gootan sarara sadii kan gubbaa kana ni filattanii sana booda gad deemuudhaan align to the page isa joo kana maal gootan center isa joo kana ni filattanii center waaw amma diizaayinni kiyya sirriitti naaf ta'ee jira. Amma maaliin godha loogoo kiyya add godhuu qofa yoo barbaadan immoo maqaa waan beeksisuu barbaadanii fakkeenyaaf akka kiyyaatti fakkeenyaaf an owner of tipples.com in godhee isin ammoo waan barbaadan godhuu dandeessanii back gara fakkeenyaaf loogoon add godhee isin agarsiisa. Loogoo kan reefu element waaw loogoon kun kan loogoo kiyyaaf godhe kanaafuu kana add ni godha. Kana booda ni xiqqeessa. Waaw amma maaliin godha sarara sadii sana booda align kan jiru filadhee maaliin godha center ta'ee jira. Amma diizaayinii kiyya ni xiqqeessa malee waaw amma karaa salphaan maal godheetiin jira walakkaa kaayetiin jira. Sana booda kalara isaa ni jijjiira. Kalara isa joo kana filachuudhaan white
Wow, easy. Baay'ee salphaadha. Kunoo haala kanaan baanarii keenya guutumaan guututti hojjennee jirra. Amma baanarii kana gaafa ol baafnu bilbila irrattis sirriitti mul'ata, akkasumas kompiitara irrattis warra fayyadamu, taabileeta irrattis warra fayyadamuu fi kanneen kana fakkaataniif maal godhaa sirri mul'ata. Amma sana booda fudhatiin jira, sana booda share, sana booda download. Fakkeenyaaf an niche barnootaatiin isin agarsiise, isin ammoo waan barbaadaniif sanarra dhaabbattanii filachuu dandeessanii kana dibeettan jeetii yaada. Sana booda kunoo haala kanaan download naaf ta'ee jira jechuudha. Amma baanarii hojjedheetiin jira, loogoo hojjedheetiin jira. Amma maxxansuu qaba. Fakkeenyaaf isa kana maxxansuudhaaf maaliin godhaa? YouTube keeniin deebi'a. Waaw, amma sana booda maaliin godhaa? Isa loogoo kananiin filadhaa. Sana booda YouTube studio niin seenaa. Warri bilbila qabdan ammoo bilbila keessan qofa fayyadamtanii upload yookaan ammoo maxxansuu ni dandeessanii. Baay'ee salphaadha kana maxxansuudhaaf. Waaw, amma YouTube studio keessa seenee baanara kiyyaa fi loogos maxxansuu qofa. Waaw, haala kanaan naaf fidaa. Sana booda warri PC fayyadamtan ammoo gaddeentanii customization isa jiru noo akkuma argitan customization ni filattu. Sana booda wantoota lama isinii fidaa, baanaraa fi akkasumas loogoo. Sana booda isa change kan jiru fakkeenyaaf jalqaba irratti baanar image isa jiru kana change. Waaw, isa kam filattan? Isa baanaraa filattan. Fakkeenyaaf baanaraan booda irra hojjenne kunoo. Waaw, open. Easy. Kunoo akkuma argitan dizaayinii ni naaf mul'atu. Bilbila irrattis kompiitara irrattis istaayila bareedaa kanaan naaf mul'ata. Sana booda done. Sana booda loogoo kiyyaas jiruudhaaf isa change loogoo change. Kunoo akkuma argitan kana filadhee loogoo kiyyaa ammoo squareedha. Kunoo dizaayinii isaa sirrii naaf mul'ata. Sana booda done. Easy. Sana booda isa kana maaliin godhaa? Publish. Baay'ee salphaadha. Personal brandii keenya guutumaan guututti bareechinee jirra. Amma loogoo tana TikTok irrattis, Facebook page fi kanneen kana fakkaataniif fayyadamuu ni dandeessan karaa salphaadhaan. Amma guutumaan guututti loogoo kiyyaas baanarii kiyyaas ol baaseetiin jira. Sana booda isa view channel isa yookaan ni filadha. Sana booda channeliin kiyyaa bareedee naaf mul'ata. Amma karaarra kiyya filadheetiin jira, loogoo adii godhateetiin jira, loogoo baanarii kiyya hojjedheetiin jira. Wow guys, haala kanaan kun akkuma agartan an haala kanaan hojjedheetiin jira. Isinis karaarra bareechitanii steppiin amma isin garsiise kana fayyadamuudhaan hojjechuu ni dandeessanii. Gaafis ta'ee yaada kamiyyuu qabaattan ammoo karaa salphaadhaan komentii irratti na beeksisuu hin dagatinaan isiniin jaa. Viidiyoon kun yoo isinitti tolee ammoo like godhuunaan chaanalii keenyaaf haala taatan ammoo subscribe godhuun maatii keenyatti dabalamuu hin dagatinaadha. Barnoota personal brandii keenya koorsii 4ffaa haala kanaan itti biroo jirra. Wal agarra.